Dhala godhannaafin anaan jibbe. Ani maqaan koo Arra'een jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe godina Arsii Bahaa naannoo magaalaa Sallaatti. Yeroo ammaa kanammoo Saawud Arabiyaa biyya Oromaa keessan jira. Haalli guddina kiyyaa baay'ee ulfaataadha. Haatii fi abbaan koo ani dhaladheen baatii lamatti walirraatii gargar bahanii. Seerris haati koo akkana guddistuuf haadha koo waliin akkan jiraadhu na kenne. Sababa kanaafis anaan harmeen kiyya gara baalee roobeetti maatii ishee bira ana fudhattee deemte. Baay'ees otoon turiin nama gara biraatti heerumtee anaan immoo akkoon koo na guddifatte. Hangan kutaa shanaffaa baradhutti akkoo kiyya biraan ture. Jireenyi garuu anaaf baay'ee ulfaattuudha. Wantan barbaade nyaachuus haa ta'u dhuguun naaf hin eeyyamamu. Uffanni haaraa ta'ellee anaaf jedhamee bitame hin beeku. Uffata ijoollee firoottan koo isaan baasanii gatan yookiin immoo ta'uufii didetu anaaf daara ta'a. Abbaan kiyyas dhaladheen maqaa isaatti waamamuu koo malee faayidaa tokkoyyuu anaaf buuseen beeku. Harmeen kiyyammoo ijoollee abbaa manaa koo guddisuutti qabamteetti. Otuun haala kanaan rakkadhee jiraachaa jiruu yeroon kutaa shanaffaa baradhutti dargaggeessi naannoo kiyyaa tokko sin jaalladhaa na waliin bultii jaarradhu jechuun na gaafate. Barumsa jaalladhus baradhee garuu galma gahuu akka hin dandeenye waan hin beekuuf haala kanaan rakkadhee jiraachuu koorraa heerumeen rakkoo kiyya abbaa manaa koo irratti dagachuu qaba of jedheen hariiroo dargaggeessa kana waliin hin jalqabe. Baay'ees walitti siqnee miira jaalalaa gaarii keessa seennee booddees mana tokko kareeffannee waliin jiraachuu eegalle. Haalli jireenya keenyaa jalqaba irratti baay'ee gaarii waan tureef anis gammachuu inni na waliin amma qabu irratti gammachuu biraa dabaluufiif jecha daa'ima gadameessa koo keessatti hin godhe. Innis akkuma nan yaade baay'ee natti gammadee hedduu na kunuunsuu fi waa'ee kootti baay'ee dhiphachuutti fufe. Rabbis na gargaaree ulfi kiyyas guddatee baatii sagaliif torbee lama yeroo guutuu intalli dubartii mucaa kiyya naaf taate. Hangan jabaadhee siree irraa ka'uttis haati kiyya dhuftee baay'ee na gargaarti. Haa ta'uutii garuu daa'ima godhadheen baatii lama sadii erga haati koo mana keenyaa deemtee booda abbaan manaan koo guutummaa guutuutti battalatti jijjiiramu jalqabe. Anaan aarsuuf haa ta'uu amala isaa godhatee dhugaatii kan duraan hin dhugne haga machaa'utti dhugee gala. Gaafa galus baay'een arrabsa. Jechoota garaagaraas anatti dubbata. Hangan danda'u dhugaatiin isaa yeroo irraa galu ganama ka'een maal akka dubbachaa turee fi maal akka balleessaa turee yeroon isa gorsu irra keessaa dhiifama balleesseeraa jechuun dhiifama na gaafata. Abbaa mucaa kiyyaa waan ta'eef dhiifama godheefiin jireenya keenya duraa gammachiisuuf haala gaariin toora qabsiisuuf wanta narraa eegamu hunduma nan baha. Haa ta'uutii garuu ammas abbaan manaan koo buleema galgalasaa amala isaa gorseen ganama isa gaggeesse galgalas deebisateenaaf dhufa. Har'a bor ni sirraa jedheen otoon eeguu bulees dhufuun jalqabe. Haa ta'uutii garuu turtii booddee kan ani dhaga'u abbaan manaan koo yeroo ani ulfa ture haadha manaa gara biraallee dhoksee akka inni fuudhedha. Ergan dahee booda ishee bira bubbulee akka dhufu reyootuma isaarraa dhaga'uun jalqabe. Anis maaliif kana gootee jechuun yeroon isan gaafadhu yeroo jalqabaaf isan gaafadhu dhiifama na gaafatus booddee garuu maal si galchee yoo siin taane ati mataan kee ba'uu ni dandeessaa. Ani ilmoo dhiiraa waan hin ta'eef kabiraallee fuudhuu nan danda'a jechuun wanta jaalladhaan jireenya koof qabu tuqu gadis na jalaa buusuu deebinaaf deebise. Na rukuchuu, na dhaanuu fi manaa na ari'ee ollaa na bulchuun amala isaa itti aanu ta'e. Yeroo anaan manaa na ari'ee bakkee na bulchuu dubartii gara biraa mana kootti galchata. Sareema ana waliin ciise irratti nama gara biraa waliin deebisee ciisa. Anaafis xinsammuu kiyyatti dhaga'amu waan jalqabeef waa'een egaree daa'ima koo na yaaddessu jalqabe. Mana keessa wanta nyaadhuu fi wanta dhugu yeroo hin dhabu akkoo koo kadheen daa'ima kootti laattadheen gara biyya alaatti
imala koraa wadde har'a kuno rabbiif galanniyaa ta'uuti rakkoo fi gubannaan ani kaleessa abbaa manaa koo waliin qabu na biran jiranii daa'ima koos haala gaariin guddifachaa jira lafas bitadhee manas irratti chaarradheera ergan gara biyya hambaatti malee waggaa tokko booda abbaan manaan koo walittaa deebinuu si balleessira yoo walitti deebine jaalala duraa siif hin qabaadha jedhee na kadhachaa jira eeguma ani isa biraa deemeyyuu haadha manaa narratti fuudhees haadha manaa ergan ani deemee fuudhees lamaan isaaniiyyuu hiikuusaa dhaga'eera si'a sadaffaaf ana waliin jiraachuu barbaada ani garaa kootii keessa kootii isa jibbeera haa ta'utii garuu abbaa ilmoo koo waan na ta'eef ilmoo koof qofa jedheen itti deebi'uu yaada jedhu nan qaba meetarii obboloonni koo seenaa kiyya dhaggeeffattan murtee kiyya irratti hundooftanii yaada keessan akkanaaf qoddaniitiif kabajaan isiniin gaafadha ana obboleettii keessan harree biyya hambaarraa ulfaadhaa nagaatti galatooma. Yooyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha yaarraa xalayaa obboleettiin keenyi RA biyyaan baaraa nuuf ergite isiniif dubbisee hin ka'a akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu obboleettii keenya ergaa kee kana nuuf qoduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 mee obboleettii keenyaatiin maal jettu seenaashee akkuma armaan dura. Dhageessanitti sababa daa'ima kootiif jecha abbaa manaa koo hamaa gara jabeessa anarratti dabalee haadha manaa lama fuudhee hiikee itti deebi'uufi jechaan jira nuun jechaa jirti yaanni itti deebi'uushee kun sirrii akka hin taane hunduma keenyaaf ifadha taree abbaan manaa ishee yeroo ammaa kanatti biyya hambaa deemuushee jaallatee itti deebi'uuf wanta qabdummoo erga irraa nyaatee irraatii gargar ba'uuf kan karoorfate ta'uu ni danda'a tariimmoo dhuguma jaalalas qabaate. Meeshin yaanni keessan gara kamii itti deebitee jireenya ishee kaleessaa itti hafuuftumoo addaan baatee daa'ima ishee abbummaadhaaf rabbitti kennitee haa guddattuu fi ofiimmoo jireenya gara biraa haa barbaaddattu jettu yaada keessan obboleettii keenyaaf qodaa jechaa qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabaddeen dhiyaadde kana fakkaatti hanga yoonaattii waan na dhaggeeffachaa turtaniitiif guddaa galatoomaa isiniin jechaa laayikii fi sheer gochuun akka na deeggartan kabajaan isin gaafachaa akkanumallee namoonni chaanala keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa teeleegiraamii karaa lakkoofsa sibiilaa kiyyaa duwwaa 97 68 64 erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti qophii gara biraatiin galgalaa hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.